Manni maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa waxabajjii 27 bara 2016 walga'ii idilee taa'een raawwii baajata bara 2016 akkasumas dhimmoota wayitaawaa ta'an irratti gaaffilee kaasanii muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmediin deebiin itti kennameera. Gaaffilee ka'an keessaa walitti bu'iinsa naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa karaa nagaadhaan furuudhaaf yaalii taasisamaa ture ilaalsuudhaan miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa keessaa Aadde Almaaz Aslee kaasaniiru. የሀገራዊ ምክክር ሂደቱ እየተፈጸመ ባለበት ወቅት ነፍጥ አንግቦ እየተንቀሳቀሱ ያሉ አካላት ወደ ሰላማዊ መንገድ እንዲመጡና አደምሲ መሪ በያለሳ ሶገገፈማ ጅሩ ቃሞሌ ኤሚሻ ቀበተኒ ሶሶቹ አጅራን ገረከራ ነጋት ፍዱዳፍ አከሱማሲሞ አደምሰ ከነከሰ ተከቆደ ፍዳተኒ ያሊንታይ ዘማጅሩ ዮጅራቴ ኤፕሲ ደበረታ ኦሶትከነሚ gaaffi kanaaf inna deebi kennan muummee ministeeraa Itoophiyaa lolli Itoophiyaa keessatti amma gaggeeffamaa jiru lola abbootii keenya irraa dhaallee jechuun mootummaan isaanii nageenyaaf qophii ta'uu ibsanii humnootni hidhatanii qabsootti jiran mariidhaaf akka dhiyaatan gaafataniiru. Mana maree kabajamaa kanaaf wanta mirkaneessuu barbaadu har'a nagaadhaaf gatii kaffalamuu qabu hunda kaffaluudhaaf nuti qophiidha. Sababni isaa nagaadhaan alatti filannoon jiru akka leenca du'eeti gatiin qabu. Yeroo jalqabaa obboleewwan keenya mufatanis ta'uu danda'a kan karaa kana filataniif. Amma immoo tasgabbaa'anii ilaaluun daandiin kun lammiilee keenya nyaata jedhanii nagaan osoo gara mariitti dhufaniin jedha. Kanaaf immoo mootummaan Itoophiyaa qophiidha. Mariin nagaa Taanzaaniyaatti marsaa lamaaf waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti taasisamaa ture bu'aa malee xumuramuunsaa ni yaadatama. Dhimmi biraan miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa irraa ka'e weerarri dhibee koleeraa busaa fi gifiraa babal'achuudha. Naannoo horsiisee bulaa fi qonnaan bultootaatti bara kana keessa weerarri dhibee adda addaa keessaayyuu dhibee busaa gifiraa fi weerarri dhibeewwan kanneen biroo yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuu isaarraan kan ka'e lubbuu namootaarraan yeroo inni miidhaa qaqqabsiisu ni mul'ata. Dhimma kana ilaalchisuunis muummee ministeeraa Itoophiyaa deebii kennaniin. Koleeraa inda warreeshiin Itoophiyaa ust የሚያስከትለው አደጋ ለመከላከል 10 ሚሊዮን ገደማ ክትባቶች ተሰጥተዋል። ኮሌራን አከ ወይረራት ኢትዮጵያ ከሰት ሚጣገሱ እትሱዳፍ ተላሊ ሚሊዮን ኩዳኒዮል ከነሜራ ተላሊ ንግፍራ አኑት ሸንተም ሰደክ ከሰት ከነሜራ ቡሳረትስ አጎበር ሄዱን ራብሰማኒሩ ኩንጋሃዋን እንታኔፍ ፍሪቆርቻ ቢየቲን በርባዱ አላገልቹን ጉቱዋን እንደንደ አምኔፍ ደንዴቲ ኦምሹ ቢየከሳ ዲበንታ ሰደቲ ረቱረ ገረ ዲበንታ ጃተሚ ጃአት ጉድሱን ደንደ አሜራ ኩንስ ተርካምፊ ተኮዳ ጀደን ሙሜ ሚኒስትራ ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ኢሚ ብራን ወሊገልቴ ሶማሊላንድ ወሊ መለቴ ፈሚ ወሊ ወልቀበቴ ወልደብዴ ሶማሊያ ወሊ ኡማም ኢላል ሱዳን እና ዱበተን ፈዲ ኢትዮጵያን ቀብዱ በከ ገውምስ በልበለ ገላና አርገቹ ቆፋዳ ጀቹን ረኮ ከነ ወልዱቢዳን ጥሙሩፊስ ኢትዮጵያን ቆፒዳ ጅራን በሶማሊያ አንድነት በሶማሊያ ግዛ አንድነት ኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም ዋይቶ ኩማ ሶማሊያ ረቲ ሞቱማን ኢትዮጵያ ጋፊን ቀቡ ወሊገልቴ ሶማሊላንድ ወሊን ጎኔ ቢዮት ኦላ ኬኛ ሁንደ ጋፈኔ እና ዴቪድአምኔቲ ሶማሊላንድ ወሊን ወሊ መለቴ ሲኒማሌ ዋይቶ ኩማ ሶማሊያ ጋፊ ከሰገልቹፍሚቲ ሞቱማን ሶማሊያ ዲማካናብ ዮካን ዲማሙቴ ማሪ የሮ ገባባቲን ሰራራቀብሲ ሱደንዳ ገሩ ሞቱማን ሶማሊያ ማሪር ዱብቺ በበልሱ ፍለቴ ጅራ ካናፍ ጎርሲ ኬኛ ቀበኛ ህንቅሳሰስና ካንጀሩዳ ወሊን ዱብቹዳፍኑቲ ቆፒዳ ጀዳን ሙሜ ሚኒስትራ ሶማሊያን ወሊገልቴን ኩን ብርማዱማ ኮ ካንሰርቤ ጀቹን መናመሬ ነገኛፍ ዲየሱንሺስ ንያደታማ ቶርባን ከነከስ ሚኒስትሩን ኢማላብዮ ተላማኒ ቱርካን ካራተር ገሙዳን ማሪኮ በቁባታ ይሱኒፊ ወልደብዴ ኡማሜ ካራነጋዳን ፍሩዳፍ ፈዲቀባቹ ሳኒ ኢፕሱንሳኒ ንያደታማ ሙሜ ሚኒስትራ ኢትዮጵያ ባይ ተበረ ኢት አኑፊ ዲሞተ ገራገራረት ኢፕሰከነን ሆርዶፉዳን መንመሬ በከቦተ ኡማታ ባይ ተበረኩ መላማፊ ቁደቶርባ ሰገሌ ጉቱዳን ረጋይሴ ጅራም ገባ ሰገሌ አሜሪካቲፍ ጻሃይዳምጦ ብንራ